Akkam jirtu barattoonni Daayinaamoo ani Faayisaa Iddoosaati. Har'a boqonnaa kutaa 11ffaa keessaa boqonnaa tokkoffaa waa'ee statistics kan jedhu waliin ilaalla. Jalqaba irratti wanti nuti ilaallu as keessatti what is types of data kan jedhu akkasumas immoo introduction to grouped data, graphical representation of grouped data, measures of central tendency and their properties, real life application for statistics kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf otoo gara sadaatti galiini maal jechuudha yaadrimee nuti statistics jedhu maanni akkasumas immoo data jechuun maal kan jedhudha kan jedhu amma ta'e tokko wajjin ilaallaa jechuudha. Kanaaf statistics yeroo jennu saayinsii ofuma mataa isaati. Kanaaf saayinsii ta'ee kan maal godhudha tooftaa ittiin waa tokko yookaan immoo daataa tokko itti sassaaban tooftaa ittiin yookaan immoo adeemsa ittiin daataa sassaaban akkasumas immoo daataa sana qooda yookaan immoo garee isaatiin kaa'an akkasumas daataa sana karaa ittiin maal godhanidha karaa ittiin dhiyeessan presenting, collecting data, classifying, presenting and comparing achumanis immoo waliin madaalchisan akkasumas immoo karaa ittiin hiikaa itti kennan daataa sanarraa kun kana jedhanii yaada cuunfaasaa karaa ittiin kennan kun saayinsiin bifa akkasiitiin qoratu kun maal jenna jechuudha staatistiksiidha jechuudha. Kanaaf egaa staatistiksii kana keessatti yaada guddaa kan qoratu immoo waa'ee daataati jenna. Daataa jechuun maalinni akkuma kutaa 9ffaa yookaan immoo barnoota gara gadii keessatti ilaaltanii daataa jechuun odeeffannoo yookaan immoo dhugaa waa tokko kan qabatee jiru jechuudha. Odeeffannoo yookaan dhugaa waa tokko kan qabatee jiru maal jedhama? Daataa jedhama. Kanaaf data it is an information or a set of given factors. Waa'ee waa tokko, waa'ee haqa waa tokko kan qabatee jiru, odeeffannoo sana qabatee jiru yookaan immoo dhugaa sana qabatee jiru maal jennaani? Daataadha jedhama jechuudha. Kanaaf egaa inni guddaan immoo daataan sana yoo ta'e immoo daataan immoo gosoota meeqatu jira? Yookaan immoo bakka meeqatti ramada kan jedhu ilaallaa jechuudha. Kanaaf daataa keessatti inni guddaan daataan keenya karaa gurguddoo lamatti qoodama. Inni tokkoffaan quantitative data jedhama. Quantitative data yeroo ta'u inni lammaffaan immoo inni qualitative data kan jennudha. Quantitative data and qualitative data. Kanaaf quantitative data yeroo jennu maal quantity yeroo jennu ofuma isaatti wanti tokko kan ibsamu yookaan immoo hammaan kan ibsamu jechuudha. Hammaan kan ibsamu yookaan immoo lakkoofsaan kan ibsamu jechuudha. Kanaaf quantitative data is a data whose value is measured in the form of what? In the form of numbers or counters. Wanti sun daataan nu kenname sun bifa lakkoofsaatiin yookaan immoo bifa waa tokko count gochuudhaan kan nu kennamu kan ittiin ibsamu yoo jiraate wanti sun maalinni data jennaanii jechuudha. Then with a numerical values jechuun lakkoofsa numerical value associated with what? Each data. Kanaaf wanta tokko yookaan immoo odeeffannoo wanta tokko bifa lakkoofsaatiin ibsuu yoo dandeenyu daataan bifa akkasiitiin qabatee jiru maal jennaanii? Quantitative dataadha jennaanii jechuudha. Egaa fakkeenyaaf fudhannuuti inni jalqabaa age nama tokko umuriin isaa meeqa yookaan ammamtaa waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10, waggaa 20 jennee kan nuti itti ibsinu sun waggaa lakkoofsaan ibsina waan ta'eef quantitative dataadha jechuudha. Akkasumas immoo dheerina waa tokko meetira tokko dheerataa, meetira 2 dheerataa yuunitii wajjin ibsinu iyyuu malee wanti nuti kenname sun maaliin ibsama jechuudha? Lakkoofsaan kan nu kennu. Akkasumas immoo weight ulfaatina waa tokko kiloo giraama meeqa ammami jennee kan lakkoofsaan ibsinudha waan ta'eef yeroo sa'aatii meeqa deeme sa'aatii tokko sa'aatii 2 jennee akkasumas immoo temperature digirii meeqa digirii 5 digirii 10 digirii 37 yookaan immoo faaraanaayitiidhaan kelviiniidhaan ibsamu iyyuu malee wantootni akkasii maal ta'u jechuudha quantitative data. Inni gabraa fageenya distaansii kiiloomeetira meeqa deeme jennee wantootni ammam fagaate jennee kan ibsinu yookaan immoo galii waa tokko income qarshii meeqa argate 10,000 haa ta'u 5,000 haa ta'u 1,000 haa ta'u kanaaf wantootni akkasii kun income size ammam dheerata akkasumas immoo score of a test 10 keessaa meeqa fide 30 keessaa meeqa fide jennee bifa akkasiitiin kan ibsinu kun maal jennaani isaan kunneeniif kan kana fakkaatan it is quantitative data jennaan. Kanaaf quantitative data wanta lakkoofsaan yookaan immoo numerical value'dhaan ibsinu maal jedhama? Quantitative data. Inni lammaffaan immoo qualitative data jechuun yoo lakkoofsaan odeeffannoo wanta tokko ta'e yoo lakkoofsaan ibsuu hin dandeenye
Wantootni akkasii hamma isaanii yookaan immoo haala isaanii kan ibsu. Waa'ee waan sanaa kan ibsu. Lakkoofsa hammaan otoo hin taane waa'ee waan sanaa kan ibsu. Hamma haala isaaniitu amala isaaniitiin haa ta'u yookaan immoo bifa isaaniitiin haa ta'u wantooti akkasiitiin kan nuti fayyadamnu maal ta'a jechuudha. Lakkoofsaan kan ibsuu hin dandeenye maal jedhama jechuudha. Qualitative data jennaan jechuudha. Qualitative. Kanaaf it is a non-numerical values that data describing the attributes or properties that an object possesses. Kanaaf bifa akkasiitiin kan ibsu qualitative data. Amma fakkeenyaaf egaa halluu yoo fudhanne halluu namni kun diimaadha magaalaa gurraacha jennee yookaan immoo waraqaan kun akkasii yookaan akkasii jennee halluutiin yoo ibsine halluun lakkoofsaan ibsamu waan ta'eef akkasumas immoo saala yoo fudhanne dhiira shamarran yoo jenne amantii yoo fudhanne musliimaa kiristaanaa akkasumas waaqeffataadhaa jennee wantooti akkasiitiin yoo ibsuu dandeenya fedhii nama tokkoo fedhii bareeduma waan tokkoo akkasumas amanamummaa educational level. Educational qualification. Amma fakkeenyaaf namni kun maastarsii qabaa, PhD qabaa yookaan immoo digirii qabaa, dipploomee qabaa yookaan levelii qabaa jennee ibsina malee lakkoofsaan hin ibsinu jechuudha. Wantootni akkasii kun egaa maal jennaan jechuudha? Qualitative data jenneeni tooftaa ittiin ibsinuudha jechuudha. Egaa erga akkas jennee booddee daataa keenya kana egaa bifa maaliitiin ibsuu dandeenya? Ammaaniyyuu ibsaman iyyuu malee bifa maaliitiin ibsamuu danda'u yookaan immoo akkaataa kamiitiin ibsinuu dandeenya? Inni kun egaa karaa lamaatiin daataa tokko kan nuti ibsinu. Inni tokkoffaa discrete data jennaan. Discrete data inni lammaffaan immoo continuous data. Discrete data yeroo jennu ciccitaatiin amma ta'e intervaalii wayiitti ciccitaatiin yoo ibsine keessumaayyuu lakkoofsota hundaa kan nuti jennu whole numberiidhaan waan tokko ibsuu yoo dandeenye daataan gosa akkasii kun maal jennaani? It is discrete data jennaan. So a discrete data is a data that include whole concrete numbers. Whole numberii kan ittiin ibsinu 0, 1, 2, 3, 4, 5 jennee lakkoofsa bifa akkasii qofaan. Whole numberiidhaan lakkoofsa nuti ibsinu maal ta'a jechuudha? Discrete data. Kanaaf egaa amma fakkeenyaaf 0 yoo ta'e lammaffaa 1 yoo ta'e 3 2 yoo ta'e 3 yoo ta'e 4 yoo ta'e amma fakkeenyaaf 0 irraa kaanii yoo akkas deemne daataan kun intervaalii wayii gidduu isaanii jira jechuudha. Intervaalii wayii ciccitaadha waan ta'eef. Kanaaf intervaaliin gidduu isaanii waan taane ciccitaa waan ta'eef continuous miti jechuudha. Kanaaf wantootni akkasii kun maal jennaani? Discrete data jennaan. The gap there is a gap between the values. 0 fi 1 gidduu gaappiin jira. 1 fi 2 gidduu gaappiin jira. Akkuma lakkoofsa continuous waan hin taane isaan kunneen discrete data jennaan. Fakkeenyaaf egaa number of students in a class daree keessa ijoollee meeqatu jiru? Akkasumas immoo number of house, number of population size meeqa akka ta'an lakkoofsa waliigalaatiin lakkoofsa hundaatiin ibsina yookaan immoo lakkoofsa waliigalaa kan jennuun ibsina. Then the number of cars, the number of yellow, the number of number of marbles and the rank of the students. Tokkoffaa bahee lammaffaa bahee sadaffaa bahee jennee wantootni akkasii kan itti ibsinu kun maal jennaan jechuudha? It is discrete data. Discrete dataan keenya ciccitaadha jechuudha. Inni lammaffaan immoo the data continuous data faallaa sanaatiin yoo ciccitaa yoo ta'u baate amma fakkeenyaaf wanti kun bifa akkasiitiin asirraa ka'ee yoo dhumitti fufaa deeme jechuudha. Continuous kan nuti discreetiin garuu bifa kanaan dura ciccitaadha jechuudha. Kanaaf it is which takes a fractional point along what specified interval of the values. Kanaaf tokko isaanii gidduu fractional value ni jiru jechuudha. Waa'ee real numberii baratanitu waan ta'eef wantootni akkasii continuousdha. Real numberidhaan yoo wanni godhu. Egaa isaan kunneen fakkeenyaaf height of something. Amma fakkeenyaaf height meetira tokkoo fi seentimeetira 5 yoo jenne 1.05 argitanii 1.05 meter. Akkasumas immoo half kilogram, 1/2 kilogram, 1/4 kilogram yeroo jennu fractional formidhaan yookaan immoo decimal pointidhaan ibsina jechuudha. Then age, the age of something waggaa tokkoo fi walakkaadha. Waggaa 5 fi walakkaadha. Wantoota akkasii size wanta tokko amma fakkeenyaaf 1.5 meter jennee wantootni bifa akkasiiti. Temperature 9.5
degree centigrade jenne yookaan 20 point something degree centigrade degree Fahrenheit kan nuti jennu distaansiinis amma yookaan distaansiin ciccitaa miti waan ta'eef isaan kunis fractionalidha. Inni kunis hin kaamii wanta tokkos birii amma kanaa fi amma kanaan argadhe yoo saantima isaa wajjin yoo ibsin the length of the time wantootni akkasii kun maal jennaani isaan kunneen maal jalatti ramadamu continuous data dha jechuudha. Continuous data fractionalidhaan yookaan immoo decimalidhaan ibsuu waan dandeenyuuf garuu whole numberii qofaan yoo ibsaman jarreen kun discrete ta'u jechuudha. So inni taanu variable jechuun maaliini? Variable jechuun maal jechuudha? Variable jechuun wanta waa tokkorraa nuti odeeffannoo itti sassaabannu suni odeeffannoo wanta tokkorraa kan itti sassaabannu sun wanti sun maaliini? Variable keenya. Variable keenya kun egaa maaliin bakka buufna? X, Y, Z jennee bakka buusuu dandeenya jechuudha. Kanaaf variables are the characteristic of a unit observed that may assume what one or more tokko ol ta'uu danda'u wanti nuti odeeffannoo irraa sassaaban kanaaf tokko ol ta'uu danda'u then that is a numerical measure assigned and denoted by what by the letters X, Y, Z. Kanaaf fakkeenyaaf the height of the height of the students yoo jedhu the weight of something, the age of the students, eye color of the students, customer service satisfaction. Wantootni isaan kunneen akka maaliitiif akka variable keenyaatti denote goona jechuudha. Kana wanti nuti waa tokko irraa sassaabannu odeeffannoo tokko irraa sassaabannu akka variable keenyaatti denote goone wanti nuti sassaabnu sun variableedhaan buusfanna jechuudha. Kanaaf egaa yaadni kanarratti hundoofnee mee exercise 7.2 keenyaa fudhannuuti. Maal jedha? Classify the following data as quantitative and qualitative. Quantitative jedhamu qualitative. Akkuma jalqaba irratti ibsine gender jechuun lakkoofsa hin ibsun waan ta'eef inni kun maal ta'a? Qualitative ta'a jechuudha. Qualitative keenya lakkoofsa waan ta'e ibsamuu hin dandeenye. Akkasumas immoo maal ta'a? Inni taanu religion. Amantiin keenya musliima moo kiristaana moo wantoota akkasii jennee waan ibsinuuf inni kun maal ta'a? Ammas lakkoofsa hin ibsamu qualitative dha jechuudha. Qualitative nuuf ta'a. Inni taanu the amount of money you have. The amount of money argitani? The amount of money. Amount wayin jira jechuudha. Money immoo lakkoofsa waan ta'eef inni kun maal ta'a? Quantitative keenya jechuudha. Quantitative. Inni taanu state of your birth. State of your birth bakka dhaloota kee lakkoofsa yookaan immoo naannoo natti dhalatte Oromiyaatti ta'uu danda'a, naannoo Kibbaatti ta'uu danda'a, Sumaalee keessatti ta'uu danda'a wantootni akkasii. Isaan kunneen lakkoofsaan miti kan ibsaman. Kanaaf isaan kunis ammas maal ta'u? It is qualitative ta'u jechuudha. Qualitative. Kan ittaanu the number of students already numbering ibsameera. Amount numbering ibsameera taanaan wanti kun maal ta'a? Quantitative ta'a jechuudha. Quantitative jenneeni ibsina. Inni taanu educational qualification akkaataa amma jenneetiin educational qualification keenya yookaan maastersii ta'uu danda'a yookaan digirii ta'uu danda'a yookaan immoo dippiloomaa ta'uu danda'a whatever. Kanaaf lakkoofsaan ibsamanii inni kunis maali? Qualitative jechuudha. Qualitative nuuf ta'a. Qualitative. Kan ittaanu shoe size argitanii saayiziin as keessa jiru. Saayiziin immoo ammauntii agarsiisti waan ta'eef inni kun kallattumaa maalinni quantitative keenya jechuudha. Quantitative. Kan ittaanu hair color. Coloriin halluudha. Halluun immoo maali jenneeraa jalqaba irratti qualitative dha jechuudha. Qualitative jennaan. Qualitative. Kan ittaanu volume water in a barrel. Volume amount asirrattis. Amount immoo lakkoofsaan yookaan millilitira 5 millilitira meeqa akka jenne yookaan immoo kiloogiraam kiubii meeqa akka jennu wantooti akkasiiti meetira kiubii meeqa akka jenne kan ibsinu lakkoofsaan waan ta'eef inni kun quantitative ta'a jechuudha. Quantitative. Inni taanu quantitative dha. Score of the team in. Scoring ammas lakkoofsa agarsiisa. Scoring kunis ammas maal ta'a? Quantitative ta'a jechuudha. Quantitative. Kanaaf quantitative jenneeni deebisna jechuudha. Kan ittaanu gaaffii lammaffaa irratti identify whether the following are discrete or continuous jenneeni absent. Discrete or continuous. Jalqaba weight of the package ready to be shipped. Kanaaf
weetiin maal agarsiisa? Kontiinasiidha kan inni agarsiisu. Maaliif fakkeenyaaf toonii 5 fi walakkaa yoo jennu yookaan immoo kiiloogiraama 500 fi walakkaa kiiloogiraama 500 fi ruubii yoo jennu firaakshinaaliidhaan ibsuu waan dandeenyuuf inni kun maal ta'a jechuudha? Kontiinasii ta'a jechuudha. Kontiinasiidha kun. Inni taanu rank of the students by examination results. Rankiin sadarkaadha. Sadarkaamuu maaliin ibsina? 1 2 3 jennee keenya waan ta'eef inni kun maalinni diskiriitiidha kun. Kun diskiriitii keenya. Diskiriitii. Inni taanu volume of water in a glass. Volume of water. Volume of water. Kana jechuun liitira 5 fi walakkaa yoo jennu. Mililiitira 4 fi walakkaa yoo jennu. Yookaan immoo wantoota akkasii yoo barreessin inni kun immoo maal ta'a? Continuously ta'a jechuudha. Continuous types of data jennaan. Inni kunis immoo yield of wheat in a quintal. Inni kunis ammas kuntaala 2 fi walakkaa wantoota akkasii jennee ibsuu waan dandeenyuuf ammas inni kun maal ta'a? Continuously kan inni nu ta'u. Continuous. Inni taanu garuu number of red marbles in a jar. Number. Kun immoo maaliin ibsina? This is discreteidha kun. Discreteidha. Discrete. Kan itaanu time to be it takes to go to school. Amma fakkeenyaaf sa'aatii 2 fi walakkaa, sa'aatii 1 fi walakkaa wantooti akkasii fractionaliidhaan ibsuu dandeenya waan ta'eef inni kun maal ta'a? Continuousidha kunis. Continuous. Inni taanu distance travel between classes. Distance ammas akka jalqaba jennetti inni kunis ammas maal ta'a? Continuous ta'a. Inni taanu students grade level tokkoffaadha, lammaffaadha, sadaffaa, arfaffaa, shanaffaa baratu kan jedhu inni kun maalni discreteidha. Inni taanu year of birth bara 1995 bara 1996 bara 19 waan barbaade yoo jedhe inni kun lakkoofsa whole number'idhaan ibsama. Kanaaf kunis maal taati? Discrete ta'a. Inni taanu garuu winning time jechuun taayimii agarsiisa. Taayimiin akkuma jalqaba irratti sa'aatii tokko ta'uu danda'a, tokko walakkaa ta'uu danda'a, wantooti akkasii. Isaan kun firaakshinaaliidhaan waan ibsamaniif amma maal ta'a jechuudha? Kontiinasii ta'a jechuudha. Kanaaf egaa gaaffiin keenya kun bifa akkasiitiin ilaaluu dandeenya. Walumaa galatti egaa barnoonni keenya inni jalqabaa kana fakkaata. Dubbisa gaarii isiniif haa ta'u.